Hacee koo wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti. Qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Hacee koo dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjetan dhugaa kee dhoksuun dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajajaman bira jira. Gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goru dhugaatiinis akkasumatti ayyaanni irraa fagaateera dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo tokko ta'aa wal hin qoqqoodinaa kaayyoo tokko qabaadhaa dhiiga keenyaan dhiiga keessan lafee keenyaan lafee keessan cimsaa kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru sin ofumaaf quba wal qabaadhaa amantii qabdanii waaqa kadhadhaa jedhi uummata kootiif ergaa naaf dabarsi kan isaanii waaqaaf dhiisi. Tole kaacee koo erga jettee dhiiseera dhugaan kee dhugaadhaa mul'atee ifa jira haqa kee hin haaluu beeka si miidheera si dhabee jiraachuun hedduu namiitullee dhiifama naaf hin godhin an yoomuu siif tolle edaa miidhanii deemurraa miidhamutu caalaa onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala jette mitiire. Harki rabbii dhugaa kee nuufaa baasu gumaa fi kees nuufaa deebisu dhugaan ilma waaqaati.